ayyuun jechuudha bagatumtee jette garuu immoo hudduun qabdu niitii hudduun qabne tumtee niitii hudduun qabne tumteetu xuruum itee Sa'iidoodhaan maaliif jette seetan hudduushii irraa muradheeni hudduuyyuun qabdu hudduuttiin uuftuyyuun qabdu eessa ishii qabadii irraa muruu ay kolfaa dhumne maayinni dhugaa waaqa mucattiin garuu ammani sireesii waa lama Sumayyaa fi Ayyuu wal biratti isinii haasofsiisuuf aan fidee aga dhumaa dhaggeeffadhaa laayik godha. Isheen qostu isheen akka feete isaa asuftu Ayyuun jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u. Egaa waa'een Sa'iidoo dubbatameenna waa'een Ayyuu dubbatameenna waa'een Sumayyaa dubbatameenna ani iddoon jiru nan kassata. Hinjiru taanaanu ani jiradha. Dhageessaniitu maaliif waa'ee masaaniitu rifeensa koo kanayyuu akkas gabaabse. Tokko immoo maa itti seetanii waanuma rakkisee hin rakkisne keessa. Amma waa'ee rifeensa koo waan nama dhiphisuudha. Jiruuf jireenyu nama dhiphisee nama fixe. Amma waa'ee jiruu ishee hin dhiphattu. Fayyoo mataan kee kun maa hin guddatu moo hin murtee? Uma guddachuu didee moo hin murtee? Ilaalama rakkina baay'ee qabdi isheen kan ishee yaaddessu baay'ee qabdi bara. Garuu irra darbite waa'ee kanaatu ishee dhiphisa kan. Hin murtee moo maaliif hin guddatu? Kuna jireessa akkasiiti. Anas kuna tummataa ko anka bakka badheenaa dheerata dheeyaa daamman gizee ko Sa'iidoo fa Ayyuu fa irratti fixu. Samtaachuu enna Ayyuuni bagatumtee baga qaxaqaxee anaafati tokkumadha. Ayyuu bichaan nama tumaaree akkatti Sa'iidooni abaxxaru argitan mitiire anaaf inni walumatti baanee jaarsaaf jaartiini jette. Garuu asirratti gaa Ayyuun amma dubartiidha haadha manaadha. Sumayyaan uumaa itti seetanii Sumayyaa yoomiyyuu nama guddaadha. Gaa dubbachuudha. Isheen sijjamar Ayyuu faanayyuu hin madaaltu. Ayyuu faana sin dorgomtu, Ayyuu faana sin madaaltu. Isheen nama guddaadha. Kabajamtuudha. Maa itti isheenii viidiyoon lamaanuu har'uma gadhiifame. Sa'iidoo maaliif dubartii reebaa? Haadha manaa namaa maareebaa? Isaafu gaariidha Ayyuu. Kabaja isaaf gaariidha Ayyuu. Maqaa isaaf gaariidha. Osoo waan barbaade gooteeyyuu sanuu kaameraa akkanatti dhaabee dubartii nama harka ol fuudhee akkanatti reebuu jechuun maal jechuudha? Mee gorsimee obboleessa kee miti jette. Argitanii namummaa ishee guddummaa ishee argitanii. Isheen kun immoo hofoffeen dhuftee xurumbaannaa afuuftuu baga tumee baga abaxxaree jette. Inni silaa sobdee miidiyaa irratti jechuudha. Silaa garaashittuu haa gammaddu malee Sa'iidoo maa akkas godha maqaa isaaf gaarii miti dubartii maa tuqaa waan kamillee yoo ta'e badaa taanaan namaan yoo darbee guddate immoo seeraanii akkamitti akkas ta'e jechuu qabdi. Osoo dubartii guddoo taateetu kabajamtuu taate jechuudha. Dhageessan isinillee jala deemtanii kolfaa turtan. Sa'iidoon illee haareebu dogoggorri isaa guddaa maayini kaameraa kaa'ee reebuunsaa sirrii miti. Dhugaa dubbachuudhaaf maqaa isaaf gaarii miti namummaa isaaf gaarii miti. Yoo isa dhugaa haasofne dubartii kamiyyuu kaameraa keessee yoo reebdee hin ta'u. Siif hin ta'u bar. Si maqaa keetiif hin ta'u. Namicha akkas raawwatteef hin ta'u. Nullee gammannee turre. Baga tumtee baga maal godhennee garuu maqaa Sa'iidoof mee isin sirriitti gadi qabaa laalaa dhugaa. Maqaa Sa'iidootiif gaarii miti. Amma warri Sumayyaa jechuudha viidiyoo sanallee hiikkatanii silaa afaan Oromoo warri beektus jirti Amaariffa hiikame hundumtuu irraa haasa'ee jarris dhagahanii kuni Sumayyaanii daftee isa hiikuu qabdi. Akkam dubartii jechuun waan barbaade guuteeyyuu akkam dubartii reebanii kun dubartii kuni Sumayyaadhaafuu hin sodaachisa. Akkasitti reeba taanaan akkanatti lafaan reeba taanaanii inni isheedhaafun sodaachisa. Isheen hiikuu qabdi sandaam araaramuutu hin taane jedhanii haasa'u. Dhageessan mitiira. Ani maalan jedhe niitiin Hajii balbalatti cufameetu kaameraa malee ishee tumamtudha. Niitiin Hajii jechuudha. Hojii isheef gochaa isheef balballi cufame sagaleen ishee akka hin dhagaamne qaxaxamuu qabdi.
garuu kaameeraa kaa'ame inni ta'u maqaa Sa'iidoof gaarii miti. Ageessani odeeffannoo baay'een bahee jira jechuudha ergasii jara sana bira. Innaa Sumayyaan immoo jararraa ageesseetu isa isaan jedhan ageesse isa isaan jedhe maaliif hin aarti? Hin aartiin maa inni abbaa ijoollee shimtende Jamiilaa Sa'iid eenyudha? Jamiilaa Sa'iid eenyu jedhamti miti ijoolleen sun maqaan ishii xixiqqoon Atiiqaa Sa'iid jedhamanii waamamu abbaa isaanii miti. Amma abbaan ijoollee ishii yoo hamatame yoo waan hin taane jedhame itti tola garaan ishii qallaalee hin aarti. Amma yoo aarraa miti kan isheen Sakiinaadhaan adaraa kee gorsii maa akkas ta'anii maal dubartii reebuun harka ol fudhachuuf isaaf gaarii miti kan jettee jechuudha. Ayyuun illee kan akkas jechuudha maltu laal ishumarraa illee hin dhaggeeffattu bara. Ishuma masaanuma uqatii illee masaanuu shirraan fudhattu. Maayedha sitti Oromoon balballummaa ollaa jalaa yaa Waaq fuula na qajeelchi yeroo torgomamu malki sixeenyinji mooyaa ka gorabeet isa jedhanidha. Isheen amma kana illee shirra aggeeffattee akka ishiitti akka namni ishee jaallatu nama guddaatti gara dubartii beektuutti of jijjiiru dhiiste gana haasaa ijoollee asofti ayyoon kun jechuudha. Amma waa'ee maaliin qabdu udduun qabdu maaliin qabduun kuni kolfineerra sheedhaa kolfineerra garuu irraa hin eegama akkanan jedhama. Dubartiin dubartiidhaan akkasiin jetti hin jedhan war hammamuu soo ta'e wanti kamuu karaa naamusa qabeessaan yoo itti deemame bareedaadha. Karaa gadhiisii ta'een yoo itti deemame gaarii miti. Ayyuu nama hojiin ishee hojuma gadhiisiiti. Ammallee sheeka bira dhaqxee jinniin keessaa baheetta malee harrayyuu akka ishee godhu argitani akka ishee godhu dushin irraa muraa itti harrayyuu jechuudha. Umaa jinniin keessaan baane keeyatta feera. Keessa guuteera jinniin ammallee ayyuu keessa. Na isin kolfitanii waan kolfitan abdan. Amma isin warri awudensii yeroo namni dogoggoru kolfuutuun taane gorsa barreessaa komantii. By the way komantiin influencer akka godhu beektu miti yaanni keessa. Amma fakkeenyaaf waan badaa wayyoon amma ni dalagee hin kolfina. Jechuu akka ni dafee waan sanarraa deebi'ee duubatti deebi'utti naa barreessaa. Namni baay'ee natti ka'eera jechuudha. Lammata waan sanatti hin deebi'an akkasillee hin godhu. Osoo kolfitanii garuu humaa miti jedheen badaan deema jechuudha. Jecha badaan deema hojiin koo dalagaan koo badaa deema. Bakka kabajni koo hir'ata namummaan koo gad deebi'a jechuudha. Kanaafiyyuu isin amma jala deemtanii kolfitanii bashaatanii uftanii. Normaal jetti ayyuun boris uftee waan biraa dubbatti jechuudha. Kanaafuu ayyuu masaanuma keerraallee baradhu. Masaanuma keerraa naamusa baradhu. Namarraa barattu hin qabdu kaa jechuun ishee ma ilaalaa ol damdi isheerraa baradhu. Naamusa Sumayyaarraa baradhu. Kabaja Sumayyaarraa baradhu. Tartiiba haasaa Sumayyaarraa baradhu. Maaliif Sa'iidoon kana hundumaa mo'atame injifatame miti kan amma kun amma galuu didee badee hafe kan achitti hafe kanam ergan Sumayyaan arganne ergan ijoolleen arganne jedhee kan achitti hafe kanumaaf malee silaa siishee bifatti buusee bareedina amma mukalee harramu baay'ee bareedde dhugaa jirtu immoo sinitti hima ayyuu jechuudha harra itti bareede bakka akkam jedhe sinitti baay'ee tokkotti bareedee jira. Siishee madaluu kana moodalistii kana bareedduu kanarraa achiin taa'u ture. Garumaani bifni kun nama booji'u bareedinni nama hin booji'u. Bareedinni baay'izawee alaa akkatti itti gortuun godha. Fakkeenyaaf suuqii baay'ee babbareedaa kana jiru keessaa filatte kan itti garaan gawii suuqii kana toseenne waa laallee yan jettu jira sirriitti bakka meeshaan guutee bareedee jechuudha. Dubartiinis akkas. Alashiin naalaaltu akka ofitti si harkisu godha. Gaafatti dhaqxee faana teessee haasoftee maal jettu keessa ishii ilaalta. Keessi ishii immoo akka duuba ishii miti yoo ta'e laash jettaa jechuudha. Yeroo baay'ee dubartoonni akkasidha. Duuba isaanii baay'ee walawwalamaa suma'an. Gaafatti siqanii faana haasaanii maal jedhan irri yeroo muraasan biraa deema. Dubartoonni tokko immoo akkasumatti haasaa isaanii gochaa isaanii naamusa isaaniitiin dhiira harkisu. Harkisanii fidanii keessi isaaniis akkasuma naamusa isaanii haasaa isaanii bakka achumatti kufee hafachuudha dhiira. Kanaaf dubartoonni keenya baradhaa
dubartoota naamusa qabanirraa naamusummaa isaanii waan irraa fudhatamu waan irraa jaallatan waan irraa namni jaallate waan irraa hordoftoonni jaallate irraa fudhadhaa deema amma ayyuurraa maal irraa fudhattu bifa ammoo waaqan namaa kenna bifa walirraa fudhatan bareedina walirraa fudhatan ogummaa walirraa fudhatu hubannaa walirraa fudhatu jabina ofirraa fudhatu dhageessan of safaa walirraa fudhatu kanaafu ankaraa ko ayyuurraa waan fudhadhu tokko qabu garuu sumayyaarraa waan baay'een fudhadhaan dhugaa dubbachuudhaaf waan irraa fudhadhullee qaba waan irraa dhiisullee qaba hunda sirraan fudhu sumayyaarraa bakka kaanitti kan ani ishee iddootti ani ishee irraa hin fudhanne baay'een jira garuu waan ishee irraa fudhadhu summoo jira cimina ishii jabina ishii harka kennachuu diduu ishii of kabachiisuu ishii kuni kan fudhatamudha garuu iddoo tokkotti kan isheen dhiisuu diddeefa kan hin fudhatamne jira